Hoo kanallee soomanatti furta. Tamam. Waa hundaa kana hundaa si fira ciisu jira. Haa kana kana kadhu. Namni maal nama jajjabaa waa kiyya akkanatti baay'ee ta'e guutuu cal jettee akkana mana kana keessa taa'u waan kana guutuu ibiddatti dalagde. Amma ati uffata naaf bitte moo? Gudaane akkanatti taa'uun kun maali obboleessaa kiyya? Eessan dhagatuu bahe hidhaan jira eessan dhagatuu bahe naan jettani. Eessan dhagatuu bahe ta'uu taatee malee. Akkam fakkeenyaaf goete. Hanga maallaqa kafaluu gaa. Bar maallaqa kana kafaluudhaaf hin deemtu ta'e. Doolaara 500 sirraan kafalaa siin jeetee waadaa si galee ture. Naan jette. Innaa hanga ammaan tanaa maallaqa kana ofirraa kafaluu baatteen akkamiin si godha ree fakkeenyaaf. Naaf Muhammadis wal afaan fituu deemta. Ani amma garteemi hedduu takkaan na yaachisu jirtu waan keetii. Mee akkam akkam ayyee fakkeenyaaf ani siif Muhammad irra walitti hin dhiyaadhu. Egaa mee akkam akkaan si ta'uu fayyada. Doolaara 500 sirraa hin kafalaa 1000 ofirraa kafaleen siin jee. Galatoom wallahi. Kana hundaa afaan keetiif godhe akkamitti yoo naan jette daraartuu naa jaalate daraartuu anaatitu kana hunda akka isin gargaartuuf waa hundaa naa godhe jettee afaan keetii irra gaafa irra baate saniifi kasaaraan tun guutuun sirra deebite jechuudha. Osoo beektuu waan kana hunda goote. Fahamtaa? Sirriidha. Saniifuu ammaan tan cal jettee mana kana keessa taa'uun maal si gooti mee? Barra amma egaa maallaqa nan fida jedhanillee ani afaan wallaahi kumaa egaa isinii gannan baatu. Isinii gannan baatu. Mee gama isa kana biraa baasi. Ibsa. Ee biraa baasi. Maal huccuu naa bitte? Ee waan si taasisaa ta'u isaa irratti. Kofollee. Sittaatee kofoo sittaatee. Huccuu ta'an maal godhaa fiddaa? Mee biraa baasi kana bira. Taa biraan baasu. Laa biraa baasi yoo. Biraa baasi. Goota birraa baasee haadha. Laa biraa baasi ammaan tan. Oh, boodan firraa baasa. Firraa baasi ammaan tana haadhu isa. Okay, ma gubbarraati gubbarraan fita. Irra guddaadha qabu. Waan ta'u kanaas ilaaltani. Bareedaadha manni. Mee kana sanbira baasi kana filaa mee. Ah, kana booda ilaala. Laa kana sanbira baasi qosa guddate kana qaaddu. Waa hundaa kana hundaa si fira ciisu jira. Haa kana mee kana qaaddu. Namni maal nama jajjabaa waa kiyya akkanatti baay'ee ta'e guutuu cal jettee akkana mana kana keessa taa'u waan kana guutuu ibiddatti dalagde. Amma ati uffata naaf bitte moo? Ayyuwaa. Akkami? Amma bareede. Kofoo xiqqoo narra guddate malee. Kofoo moo? Kofoon sirra guddachuu miti barana akka huccuu idaa siin binne dhageessa amma. Si jettee Dhagaye amma karaa dubbii dhiyaatu jamaan hedduu yeroo illee hin qabu ishii. Kan siin jee habibi. Ol godhu nutti dubbadhu gaammee. Ayidha. Ana ammoo waa'een kee hedduu na cinqu jira. Siif anis gidduu dhaabbachaa oolu na dhibde. Tamaam. Akkam akkaan si ta'uu fedha fakkeenyaaf meeti. Waan kana hundi finfinnee teeti. Oga ani akka nama akka obboleessa kootti na gargaarte uffata irraa jijjiirte. Ta'u uffata laaftu laali uffata ani Jechuun anaaf waan guddaadha egaa. Namni wallaahi waan jeesise. Garuu immoo waan biraa mana kana si godhuu hin danda'an mana kana keessaa gad si baasuu hin danda'u. Goya walitti himan firummaa gubaddi. Maammadis kan irraa badis gartee maallaqa isaatii miti ree. Kana hundaa waan akka balaa daraartuu maqaan kaasinaadhaa kan jee sii mire. Saniifuu dhaabbattee gartee miti. Waan kan itti yaaddee akka gartee waan kan hundi ifneetitti itti yaaddee ofirraa kafaluun dirqama keeti. Ana immoo mana kana keessatti gartee miti hanga hin danda'utti siin gargaara. Kunoo hidhaallee sirraa hiikee miti. Cal jettee qalbii takkaan gartee miti. Nagaan taa'u jirta. Maammadilleen waa'ee kanaa galtee miti. Akkan si dubbachuutti hin jirre abdiin qaba. Nara dhiisee jira jechuudha. Maaliif dallaaltaa miti as gara nutti haasee kaaboo? Yeroon sooma naa jetti maal taate? Oo gaanummaa maallaqa nan kafalaa jee ijoollee irrattis dawwallaan ijoolleen xiqqoon eeggadhu naan jaale. Hayyee. Duuba sana achi gaa haga isaan deebisaa naa deebisanii waan hin godhuu qabu hin qabu gaa taa'eetuma ni gaa. Amma kana teessee eeguun fakkeenyaaf hanga yoomii hanga yoomii kan teessee eegdu. Ittuma deddeebisaa jira ta'anis bilbilaan. Itti hanga yoomi fakkeenyaaf akka nama tokkootti ati eegaa dhufte turtee mii? Egaa eegaa dhufte turtee miti? Oo kanallee soomanatti furta. Tamam? Galatoomi yaa dachaas. Amma dhageessaan akkana galatoonfattuuf miti kan hunda kan hin godhe. Akka itti yaaddee maallaqa mucaa kanaa kafaltee anaafis gartee miti nagayaa kennitee Maammadii fi si gidduunis akka nagaya taataniif malee ani kana galatoonfattu hin barbaadu waan takka illee. Ayyaana kabajeera amma kalaate waan hundaa waan xumura taraa kanaati. Hangam taraa ganaa? Qoyi fakkeenyaaf ati maallaqa kana guutuu daraartuu irraa gisee kafalte isin tun booda yoo si garagalte hoo? Jechuun hanga isiin garagaltus rakkoo kana ifiif itti seeneemi. Rakkoo kana keessaa bahuudhaafis ka tattaafatu anuma. Tattaaffii ittiin jirtu barati. Isiinuu eegana rakkoo kana seene dhuftee waan allaalle fagammatti. Feetu haa garagaltu feetu haa dhiistu. Takkaa gabbaatee deebisaa osii deebistee hin beektu. Viidiyoo ati gad lakkiste guutuu laaltee callisee jirti. Maaltu naan ga'e? Amma ani isii yoo feete haa garagaltu yoo feete isaaf isaa deebitu. Garuu kasaaraa maammati. Kun kasaaraa maammati hin jaamtu ergaan ol godhadhu haasa'e. Kasaaraan jaamtu. Kasaaraan jaamtu. Gaafachaa jirtan kanuma malee waan biraan ta'e. Kasaaraa miti tun. Kasaaraa malee maali yoo kasaaraa ta'uu baatte. Kasaaraan hin jirtu tun kasaaraa miti. Qabaa kiyya itti yaadu qabdu dhageesse. Ani waan isin gidduu dararamuuf takka illee hin qaban. Tamaam. Dhageesse yoo? Waan isin gidduu dararamuuf takka illee hin qabu jechuudha. Araa tana somattee mati. Maali soomana ta'uu qoonqoo nyaanne. Qoonqoo maaf hin nyaatin? Kana hunda bara isiif gootee barati. An amma siif gartee miti. An akka rabbi ilaaleeti malee akka akka gartee keetiitiin waan takka gartee miti. Hangan takka siif rifadoon. Walaakin ammoo baatiin baatii araaramaati baatiin gartee miti. Baatii dhiifamaati jechuudhaaf hin gartee ani fi xiyyaaf kallattii karaa kiyyaan dhiifama sii godhee. Hanga kanaa gartee miti rahmata si godhe malee waan gara akka akka mataa keetiin hin battuti akka akka baxraanummaa keetiin akka mujrimummaa keetiin kan hundaa'u silaa gartee ati nama bishaan bishaan wullee xiqqoo tokko baasni miti. Si galtee? Ati jechuun bofaa fa'aa keessaa kajaansan. Ni beektaame? Kan hundaa'u ofiif goote nu wajjin nyaachaa baateeti deebitee dhalaa jecha kan hunda jechuudha hallayyaa tana hin itti. Saniifuu gaa hallayyaa tana akka itti seentetti beekaa baabaa kiyya nuti. Gartee miti fardi nama geessa malee nama lolchiisu yaani. Ani akka nama tokkootti gaafa ati doolaara 1000 itti irraa fiddee 500 maammannaa sirraa kannaaf baabaa kiyya jaayizee barbaadde ammaan kannaaf. Dhageessee garuu immoo kana guutuu itti yaaduu baattee cal jettee akkanuma kan teessu taate Ani akkaan agartee amma dura dhufee sira laalu kana galtee miti. Kana boodallee akkaan hin dhufne ta'uu deemta akkaan Amma kafalaa amma. Amma ni kafalaa. Dhagee ani immaan tana dhageessa haasoo dheeraa illee hin fedhu. Maallaqa isaa yoom akka fidduuf chaansi gaafachuu dhufe irraan tana. Sanuu isaatu mana keessa taa'aa ooluu jibbeetiin jiraate gurbaan kun akkuma mana keessa taa'u jiraate yoo maallaqa kiyya akkanaa fidu gaafadhu naan jee. Si irraa na dhorkee si si hidhaa irraa si hiikee ulaanaa itti qolfee deemu jira jee. Tamaam. Saniifuu ammaan tana akkam jetta reeti yoom fiddaaf maallaqa maammati. Kuni maallaqni dirqama ammaas jaalattee osoo hin ta'in maallaqa dirqamaati. Maallaqa isaa jiraa kiishaa bee baabaa kiyyaa. Ayyaa boru ni fidaa. Boru jaayiza yoo boru fiduu baatte hoo. Obbo Fiduu baadde gaa asii gadi hin bu'u miidhaanu. Eenyu asii akka gabbaatu wanti boo akka ati akkas ta'e sun feenu bara akka ati nurraa gabbaatee deemtu feena bara. Maal nu fayyada akka jetaa fudhate? Khasaaraa malee. Yaa kalaas hin fida boru inshallah yoo rabbi jee. Khasaaraa malee maal wanni nu fayyadu ta'e wanni ati asirratti wanna gootu. Yaa khasaaraan Hiraar malee fakkeenyaaf sii mana kana keessa jiru nuti mata mana kana dhufines ta'e hin beeknu soo mana kana. Mana sii dhiibnee deemu jira. Yoggaa namni dhufe asii nutti iyyita. Ulaa dhadhooyta. Akkamiin ta'a? Nuti bar mana hidhaa geessineeti gurra mootummaa mootummaa si kan as wallalle. Mootummatti na kenninaa yaa. Amma gartee bakka mootummaa si kan sun geessine. Amma boru ni kafalaa. Boru? Boruu sayyoo kafaluu baattee hoo? Boruu sayyoo kafaluu baadde makka mootummaa itti san dhageessita bira. Saniifuu an siif maamma jidduu dhaabbachuu dadhabeetiin jira. Maallaqa namaa itti adii kafali. Ijoollee teessan hoo dubbisuu jirta? Dubbise yarre isaanumaatu na tursiise waan garaa. Sirraa kafalla siin jaamu sirraa kafaluu jaan. Sirraa kafala siin jaani. Diimattee hoo maashaallah numaa eega keessa galta. Asuma nyaattee asuma nyaattee dhugdeetuma raftaa numa. Waan nyaataa dhugaan jiru osoo nyaattee Nyaattee dhuguu silaa nyaattee dhuguu jira boomaa kijibdi silaa nyaachuu baatte qaata tuuteeti. Taa'ee gaa kijibni haraa miti. Namni nyaatee yoom soomana dhiisee Aboo soomana maaltu si dhorke? Soomana maamadee asumatti na biratti dhaabbatee osoo na laalee arguu rafee soomana akkasumatti waan jiru. Ani soomanni eega seenee soomana sadi qofaan soomana. Jechuun fakkeenyaaf maal yoo nyaanni jiraan du'u maal jecha soomana dhiiste? Mee maal nyaattee soomana dhiiste jennaan? Maqaa nama asuma teessee maqaa nama balleessi taasisu? Anoo harki kiyyaan guyyaa meeqaan fatara sii bite guyyaa meeqaan irraa sii biti? Jechuun sun amma duraami. Yoo kun soomana guyyaa sadiin soomana akkam jettaa ati? Wayii soomana soomasiisaa jiraate. Edaan cubbuudha baratiin gurguddaan. Akkanatti kijiboolii isa rabbiin gartee rabbiin kijiba ni jibbeeti gurbaa. Rabbiin kijiba ni jibbeeti. Ha? Soomanaan akkamitti onnette baa gurbaa keenya? Sanii fuula keessaan amma soomana keetillee siif soomana kee sii wal beekaan si maama jidduu sin seenuun. Akka immoo hidhaa duraan jirtu irraa sii kee waan gartee hangaan danda'utti waan hin danda'u gartee mee si gargaaruu niin fedha. Silaa akka isaa illee gad si baasuu niin fedha. Walaa kan ammoo humnaan akka isaa gadi si baasu hin qabu waan. Maallaqaan sirraa kafalee akka isaa gad si baasu hin qabu. 500 sin gargaara akkuma takka ittiif dabbare. Itti yaaddee waan kana godhuu baatte si beekan sin ja'an amma deemuuf hin deemu waan ta'eef gartee miti. Inshaallah. Kalas yeroon furaatti dhiyaatee jirtu waan ta'eef furi atileen nyaata naa siif jedhu booda. Tamam. Yalla. Jabaadhu. Dhageesse? Waa'ee maallaqa namaa immoo sirriitti xiqqaa itti yaadduun fedhan.